Mana Abii Xalhaat sahaabaa hangas kabajaa qabu jiru Abbaa Xalhaa beeka. Khaadimni khamrii eenyu? Kubbaayyaa lafa kaayanii silaa ka harkaa qabnu kana dafaa fixallee numan jedhanii dafaa xumurallee ban numa jedhan namni beekta. Ergamaan Rabbii naaf dhaaman bi'ashri kalimaatiin jedhan. Waa 10 walit dhaabanii waa 10 dhaamsa godhaniif. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Loqoda kiyyallee dhibbaa dhibbatti beekuu dhabuun keessan ni mala. Namni isinii gale maashaa Allah, ka isin dhibe akkanuma jejjettan duuba. Maal jettan? Namni dubbiin isin dhibe matuma akkana goggootan inshaa Allah. Waanuma xiqqoon isin yaadachiisuu barbaada ani hanguma yeroo magriibaa fi ishaa'ii jidduu kanaa. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa wadhakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin wal yaadachiisuun yeroo hundaa'u waan mu'mina fayyaduu jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaquulu addiinu an-nasiiha. Diin jechuun toltuu walii yaaduudha jedha Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Namni waa dhaggeeffatu wallaalaa jechuu miti. Namni haasawu beekaadha jechuu miti. Ajajuma Rabbiitu akkana. Rabbumaatu subhaanahu wa ta'aalaa ummanni kun ummanni Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر والمؤمنون والمؤمنات Xabi'aa mu'minaati. Xabi'aa mu'mintittii dubartiiti. Xabi'aa mu'mina dhiiraati. Toltutti wal ajajuun, hamturraa wal dhoorguun sifa, fakkii mu'mintootaati. Rabbiin keenya akkas godhe subhaanahu wa ta'aalaa. Namni mu'minaa dhiiras tahee dubartis tahee kheyriitti wal ajaja, hamturraa wal dhoorka. Wanni amma nuti itti jirrus sanuma jechuudha. Hadiisa tokko isinirra qara'a. Hadiisa Nabii sallallahu alaihi wasallam hamma yeroon tun geessu gaaddisa hadiisa sanii jala wajjin jiraanna. Bara dheeraa dura mata 1000 ol barsiisa Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam sahaabota isaa barsiisan. Barsiisan dulloomne, kan moofomne, yeroo hunda haaraa. Akkuma waan har'a dubbatamee fakkaatu, akkuma waan kalee dubbatamee fakkaatu. Sahaabota tokko hoggaa barsiisan, sahaabota isaanii barnoota yoggaa kennan, wayta barnoota kennan Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabota garii keessaa nama garii waa itti dhaaman. Abi Hureyran faan awsaanii khaliilii sallallahu alaihi wasallama bi thalaatin. Nama garii waa itti dhaaman Nabi sallallahu alaihi wasallam barnootuma kennan kana keessa nama garii xiyyeeffatanii sahaabaa isaa keessa waa itti dhaaman Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ka isaanii qofaa mi dhaamsi sun ka isaan bichaatii mi? Isaan keessan nama hunda dhaqqaba ergaan. Ammoo yeroo san isaan nama sanitti haasawanii isaaf dhaaman jechuudha. Dhaamsa akkasii ka Nabi alayhi salaatu wassalaam sahaabaa filatamaa tokkoof dhaamsa godhan Owsaanii Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam Mu'aaz ibnu Jabal hedduu nama kabajamaadha. Yaa Mu'aaz inni uhibbuka jedhaniin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Yaa Mu'aaz ani sin jaaladha. Laa tada'anna dubura kulli salaatin. Allaahumma a'innii alaa dhikrika wa shukrika wa husni cibaadatik. Akkana jedhaniin Nabi alayhi salaatu wassalaam yaa Mu'aaz ani sin jaaladha jedhaniin. Nama tokko tokko sahaabaa keessaa xiyyeeffatanii. Nabi alayhi salaatu wassalaam irratti hojjetan. Gaafa dura da'awaan eegalamtu yeroo duraatiif biyya Yamanitti warra da'waaf ergame irraayi Mu'aaz ibn Jabal. Sahaabaa Nabi Muhammad keeysaa sallallahu aleyhi wasallam nama Qur'aana akkaan beeku irraayi. Iqra'ul Qur'aana min arba'a. Qur'aana nama afur irraa qara'aa jedhanii Nabiin sallallahu aleyhi wasallam sahaabaa isaanii ajajan san keeysaa tokko Mu'aaz ibnu Jabali jechuudha. Sahaabaa kabajamaadha. Nama halaalii fi haraam bareechee beeku jedhaniin. Halaali fi haraam a'lamu ummatii bil halaali wal haraam Mu'aaz ibnu Jabal. Mu'aaz kana Rabbi isarraa haa jaalatu, Rabbi jannataan isa haa qananiisu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waa dhaamsa godhaniif duuba. Dhaamsa saniin nu bira gaye. Ergamaan Rabbii naaf dhaaman bi'ashri kalimaatiin jedhan. Waa 10 walit dhaabanii waa 10 dhaamsa godhaniif. An amma 10 sanillee isinirratti qara'ee fixuu hin barbaadu. Waa afur irraa hamma yeroon geessu irraa hamma tokko adda qoodee hamma tokko isinii himuu fedha. Waa 10 Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam dhaamsa naa godhanii je'an. Maali ni mufattanii? Akkuma jira fuulli keessan. Waan an jiru kun isinii galaa jiraami? Maaliif aartanii tetteessan duuba? Ni mufattan moo akkam? Mufannoo qabdanii? Fuula hin guurinaa gaa. Fuula kana diriirsaa xiqqoo bakka kana. Xiqqo ibsaa mee wa ifin jee. Xiqqo ifaa itti dabalaa baabaa kiyya. Dubbiin akkanaa mee yoo mufannoon hin jiraanne fuula kana xiqqo ifaa isaa kana dabalaa duuba. Maal jettan? Maalin jee ammaan? Maalin jechaa jiraan jee? Maalin juutti jira? Eh? Yoo isinii gale kanumarraa hin beeka. Maalin jaa jira? Waa'ee Mu'aaz hayyee Mu'aaz ibn Jabal kun maal jee? Waa 10 nabiin naa dhaamanii ee wayyaadha akkana taatu akkana akkana yoo kanaan illee bilaash laffa'uu fedhu akkana akkana waa 10 dhaamsa naa godhan jan nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kana Mu'aaz ibnu Jabalii odeeysa, Ibnu Maajahis ni qaba. Imaamul Albaaniin rahimahullah hadiisni karaa hedduun dhufe. Irwaa'ul Ghaliil fi fi Sahiihi Targhiibi wa Tarhiib keeysa baasanii hadiisun hasanun jedhaniin hadiisa kana. Kara Abu Dardaa irraayis dhufee jira. Ummu Eyman, Ummu Eyman, sahaabtittii Ummu Eyman jedhanilleen wanni hadiisni akkanaa irraa dhufee jira. Sahaabii Abu Dardaa jedhanirraa dhufee jira. Mu'aaz ibnu Jabal irraa dhufee jira. Imaamul Bukhaariin Adabul Mufrad keeysatti baasee ture hadiisa kana. Sahiiha godhe. Nabi sallallahu aleyhi wasallam waa 10 naa dhaamaan jaan duuba. 10 san na jalaa hanga tokko hagan an amma dubbachuu deemu na jalaa lakkaawaa isin. Lakkaawaa deema taakka 2 3 4. Ta duraa maal naan jaan Nabi sallallahu aleyhi wasallam dhaamsa san irraa ka duraa laa tushrikanna billaahi shay'an wa in qutilta wa hurriqta. Walaa tacuqqanna waalideyk ta lamaanii walaa tacuqqanna waalideyk wa in akhrajaaka min maalika wa ahlik. Sadaffaan walaa tadacanna salaatan maktuuba mutacammidan fa inna man taraka salaatan maktuubatan mutacammidan faqad bari'at minhu dhimmatullah. Walaa tashrabanna alkhamra fa innahaa ummul faahisha. Ammuma kana wajji laallame. Ka duraa, dhaamsi duraa, yaa Mu'aaz hadaraa Rabbitti shariika hin taasisin. Yoo ajjeefamtee gubamtellee ibiddaan jechuudha. Rakkoon Rabbitti akkana lafa nagayaatii mi yeroo bal'ootii miti rakkoon buutee rakkoo keessatti ajjeefamtee reefki kee janaazan keetilleen gubame Rabbitti hin sharraysisin naan jedhe. Dhaamsa duraati. Dhaamsa duraa Nabi sallallahu aleyhi wa sallam sahaabii kanaaf dhaame. Hadaraa Rabbitti shariika hin taasisin. Yoo ajjeefamtee ibiddaan gubamtellee jedhan Nabi aleyhi salaatu wa salaam. Mu'aaz ibnu Jabaliif laa tushrikanna billaahi shay'an hoggaa jedhan dhaamsa kana Nabiin Mu'aaziif dhaaman. Mu'aaz yeroo san keetti nama Rabbi sharrisiisu? Nama shirkii dalaguu Mu'aaz? Maal jettan? Na wajji haasawa mee? Mu'aaz yeroo san nama islaamawee moo nama ganaa islaamawuu deemu? Nama islaamawee. Dhaamsi kun hoggaa amma Mu'aaziif dhaamsa godhan Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabtichuma isaanii kanaan laa tushrik billaahi shay'an hogga je'aniin, Maali ani duraanuu islaamaamii? Ani duraanuu sheekiimii? Ani imaamaamii? Akkamii jechi kun naan ja'amaa? Laa tushrik namni je'aniin nama hin amanini malee way nama islaamatii je'ee namni lolu hedduu jiraa beek. Hedduu jira ganda keessaa beek. Akkamitti hadiisa ummata mushrikaa islaamarra qara'an, aayaata mushrika islaamarra qara'an ka ji'u baay'ee jiraa beeki ganda keessa. Biyya keessa nama akkanaa baay'ee jira. Waa eybiidhaami nama tokkoon laa tushrik billaahi shay'an yoo ja'an, yoo naan ja'an, yoo siin ja'an, Maal na shakkitee akkana naan jette, an anaa shirkii hojjataa je'anii waan nama mufachiisu hin qabuu jechuu isinii himeef isinii agarsiisuu fedheeti duuba. Nama hin mufachiisu. Abbaa fedhelleen akkana yoo je'an waan nama mufachiisu hin qabu. Maal anaa shirkii hojjatu garte? Ani durin amane waan nama jechisisu hin qabu. Dhaamsa kun wasiyyaan wasiyyaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaa Mu'aaz ibn Jabaliif dhaame, sahaabaa isaa Abu Dardaa'iif dhaame. Sahaabonni kun sahaabota Rabbi isaanirraa haa jaalatu urjii sahaabaati jarri kun. Sahaabaa keessaa urjii yoo jedhan jarri kun urjiidha. Laa tushrikanna billaahi shay'an. Yaa Mu'aaz! Rabbiif shariika hin taasisin, yoo ajjeefamtee ibiddaan gubamtellee je'aniin Nabi sallallaahu aleyhi wa sallam. Kuni dhaamsa duraati. Nutillee nu laalchisa, anaa fi isinillee laalchisa dhaamsi kun. Abbaa fedhellee hanga qiyaamaan dhaabbattuti. Hanga qiyaaman dhaabbattutti dhaamsi kun nama hunda laalchisa. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa shirkii taasisurraa nu dhoorke. Shirki jechuun namuma waan tokko Rabbi malee waan biroo yaamuu jechuudha. Shariika Rabbitti taasisu ibaadaa keessatti jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa inna shirka la zulmun aziim jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Nabi Ibraahim alayhi salaam sayyidu anbiyaa sayyidu tawhiid yoo jedhan ni taatu. Gooftaa anbiyootaati. Nama tawhiida tokkichummaa Rabbii barsiisuudhaaf irratti wareegama barbaachisu hunda kafale. Ibiddatti guban, ibidda darban Rabbumaa baase malee qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman alaa Ibraahiim Rabbiin je'e malee subhaanahu wa ta'aalaa akka ummata sanitti ibidda darbame. Yakka maal qaba? Biyya jeeqe, nagaya booreyse, dhiiga namaa dhangalaase, horii namaa saame, horii namaa hate, haashaa lillaah, anbiyaa Rabbiiti wanni kun tokkolleen isarraa hin fakkaatu. Wanni an lakkaawe kun Nabi Ibraahimiin hin malu. Maali wanni ibidda darbameef? Allaaha tokkicha gabbaraa jechuufi. Waan Rabb ummanni isaa taabota gabbaruun beekama ummanni urjii adda addaa subhaanallah waan ummanni sun gabbaru baay'ina isaa ajaa'iba duuba urjii samii tanas ni gabbaran waan harka fiitiin tolchanillee waan gabbaran asnaama waan jedhan hedduu qaba baay'ee qaban asmaa kana asnaama kana Ibraahim alayhi salaam Faja'alahum juzaazan illaa kabiiran lahum ka Qur'aanni ji'u sun waan baay'ee gabbara jarri sun. Waan kana hin gabbarinaa jechuma rakkoon Ibraahimii fi ummata isaa jidduu dhufte. Waan biroo hin qabu Ibraahim. Rakkoo takkallee hin qabu. Nama saafi galmeen isaa qulqullii nama sani Nabi Ibraahim alayhi salaam. Kanuma saniin beekamu Rabbii isaa yoggaa kadhatu akki je'u, Wajnubnii wa baniyya an na'buda al-asnaam. Taabota ummanni isaa gabbaru san namni caccabse eenyu? Ibraahimiimii? Namni taabota san cire Ibraahimiimii? Nabi Ibraahim alayhi akkasuma wajji du'aa yoo godhu maal jee? Yaa Rabbi na anaa fi ilmaan kiyyallee akka taabota hin gabbarre nu taasisi je'ee Rabbitti woywaate. Ibraahim akkamii uf shakka taabota gabbaruuf? Sanirraa dhoorkuu dhufee uumee? Homaa rakkoo hin qabu kun. Yaa Rabbi shirkirraa na baasi, Yaa Rabbi sitti sharrasisuu jalaa na baasi je'anii kadhatuun waa eybiidhaami. Sheeyni akkana je'ee yoo kadhatellee waa homaa hin qabu. Jaarsi akkana je'ee yoo kadhatellee waa homaa hin qabu. Darasaallee yoo kadhate, imaamnillee yoo kadhate waa homaa hin qabu. Imaamallee laa tushrik billaah yoo jedhan waa homaa hin qabu. Sheekillee laa tushrik billaah yoo jedhan homaa hin qabu. Maal rakkoo qabu? Rabbiin yaa ayyuhalladhiina aamanuu aaminuu jee bar. Qur'aanni akkas jaa bar. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu jee odoo yaamu aaminuu jaali bar. Yaa warra amantan amanaa jaa bar. Amanaa jaa bar ammas deebi'ee akkanuma kanaafi. Maal rakkoo qaba? Dur amannee yaa Rabbii keenya maa amanaa nuun jetta waan jaamu. Wayiifin bakka kana waanin bakka birootti biyya birootti beekufin waan kana bakka kana akkana jechaa jira. Shirkii ufirra sodaatuun yaa Rabbi shirkii jalaa nu baasi jechuun Rabbi kadhatuun waa humaa hin qabu ummata tokkoof. Dhaamsa Nabii keenya Muhammad sallallahu aleyhi wasallam sahaabii kanaaf dhaaman tun. Laa tushrik billaahi shay'an wa in qutilta wa hurriqta. Yoo ajjeefamtee ibiddaan gubamtellee yaa Mu'aaz hadaraa Rabbitti waan sharrasisin jedhaniin. Hanganumattin bira dabra hedduu dheeressuu hin barbaadu. Dhaamsi lamaanii laa tacuqqanna waalideyk haadha abbaa kan keetitti caaqqii hin tahin. Haadha abbatti caaqqii hin tahin. Yoo horii keetirrallee si baasan, maatii teetirrallee si baasan, Haadha abbaa kee tole ji'i malee jala waan isaan ja'an qeebali malee haadha abbaa keetitti caaqqii hin tahinii jedhaniin Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Dhaamsa lamaaniiti. Caaqqii jechuu kana akkanuma beeytanii mi isinis? Ma beeytanii mi? Haadha abbaan mataa jabaatu, haadha abbatti jallatu, haadha abbaa irratti akka malee tahuu jechuudha. Ajaja isaanii qeebaluu diduu. Kana bira illee dabree amrii isaanii fudhachuu diduu kanaan caaqqii jedhaniini. Nama haadha abbatti mataa jabaate caaqqul waalideyni ka jedhaniin sun kana duuba. Haadha abbaa keetitti adaba hin dhabin, haadha abbaa keetitti mataa hin jabaatin, haadha abbaa keetitti caaqqii hin tahin, yoo horii keetii fi maatii teetirrallee si baasan haadha fi abbaan kee. Amma wanni jabaan asii beeki, wanni jabaan namni qabu maatii isaatii fi horii isaati, qabeenya isaati jechuudha. Yoo qabeenya kanarrallee bahi siin jedhan, maatii tee tanallee dhiisii bahi yoo siin jedhan, haadha abbaa keetitti mataa hin jabaatin, ajaja isaanii fuudhi jedhan Nabii sallallahu alaihi wasallam. Bakka bakki kun bakka jabaadhaa beeki. Nama hundaaf dhaamsa barbaachisu, dargaggeessa, shamarran, nama haadha fi abbaa qabu. Namni haadha fi abbaa awwaalee jiru sun akka itti awwaale isaa fi Rabbi beeka Rabbi rahmata haa godhuuf. Maal jettan? Rahmata Rabbi haa godhuuf. Namni ammoo amma haadha fi abbaan isaa jiru hadaraa haadha abbatti caaqqii hin tahin horii keeti fi maatii teetirrallee yoo si baasan bahi malee ajaja san qeebalii horii sanirraa bahi malee maatirraa bahi malee haadha abbatti mataa hin jabaatin jedhanii Nabii sallallahu alaihi wasallam. Zamana Umar bin Khattaab zamana dur Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdallah ibn Umar Maatii qaba, jaartii, warra qaba, maatii tana haadha manaa Umar hedduu hin fedhu duuba. Umar haadha manaa san hin fedhu. Haadha manaa ta ilmi isaa qabu sun Abdallaa Umar haadha manaa san Umar hedduu hin jaalatu. Hiiki je'ee dhiibbaa irra godhan. Dubbiin kun yoggaa sahaabii kana bira geeyse, Innii sami'tu Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam, An Nabii Rabbiitin dhagaye haadha fi abbaan hulaa jannataati. Hulaa jannataa wal qixa, walakkaa hulaa jannataati. Haadha abbaa kajuun dhagaye, yoo feete hulaa san ajaja isaanii fudhatuun hulaa san argadhu, yoo immoo hulaa san dhabuu feete ajaja isaa didi. Jaartii abbaan hiiki je'e haadha manaa hiikutti ajaje sahaabaan gaafa san. Rabbi namallee hin mokkorini. Rabbi isin hin mokkorini. Jaartii booda jaartii fi abbaa kam walii filannaa akka nama mudanne dubbiin dubbii jabduudha. Jecha abbaa kiyyaatin filadha moo jaartii tiyyan filadhaa dubbii jabaa beeka. Maal jettan? Namni fuudhee isin keessa ni jiraa namni fuudhe? Maal jetta? Dubbii jabaa ulfaataa beeki baabaa kiyya. Aboo ani kana achi waa warra kiyyan dhabu jechumaan nama dhufa jaartii tiyya akkamittin dhaba waan jedhu. Horiin ati qabdu ka abbaa keetiiti. Qabeenyi kee ka haadha fi abbaa keetiiti. Atilleen ka haadha fi abbaa keetiiti. Namni tokko Nabi Muhammadin dhufee sallallahu alaihi wasallam yaa ergamaa Rabbii abbaan kiyya horii kiyya kana akkuma fedhe godha. Ani immoo isaan durallee dhaabbatuu dadhabe, hin dandeenye. Ammoo horii kiyya akka malee godhaa jiranii. Mee malli kiyya maali jennaan, Anta wa maaluka li abiika jedhaniin Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Atii fi horiin keetilleen ka abbaa keetiiti jedhaniin. Qabeenyi keetii fi atuu ka abbaa keetiiti jedhaniin Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Abbaan kee horii kee kana, horii ati qabeenya ati hojjattu kana abbaan kee abbaa qabeenya saniiti abbaan kee. Li'annahu atuu matuma keetu qabeenya isaati ati. Akka nama sadaqaa itti kennee sitti hin fakkaatin hogga abbatti waa kennitu. Horuma isarraa qabeenyuma isarraa itti kennite malee ati mataan keetuu ka abbaa keeti jedhin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yoo haadha horii qabeenyallee dhiisi abbaan siin jee. Maatii tee keessallee bahi abbaan kee siin jee. Haadha abbaa keetti mataan jabaatinii ajaja isaanii qeebalii jedhan. Waan wayyaa alhamdulillah wanni jennu haadha abbaan keenya waa garaan jabaatanii. Akka nuti argannu barbaadan malee waa qabeenya keenyattilleen haajamanii. Haadha abbaan keenya akkasii beek. Waa qabeenya keenyattilleen akka ati argattu fedhan malee. Yoo ati waa gargaarsaa itti kennitellee dhiisi horiin waciin godhinii dhiisi siin jaantu. Alhamdulillah saniifuu hadiisa kana jalaa baane isin ammoo haadha fi abbaan dagatinaatu. Maal jettan? Maal ustaz? Haadha abbaa hin dagatinaa. Haadha abbaa jeellotti jabeessaa. Haadha abbaan hulaa jannataati jedhan. Hulaa jannataa aljannatu tahta aqdaamil ummahaat. Jannanni miila haadhaa jala jira jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Miila haadhaa jala. Keessaa waayini haadhaatu jabaa beek irra. Jannanni kee innamaa huwa jannanni kee haadhumaa abbaa keeti. Jihaanni keetilleen haadhumaa fi abbaa keeti. Kheyrin ati hojjettulleen haadhumaa fi khidmaa haadha fi abbaa keetiiti. Raghima anfu rajulin adraka waalidayhi. Nama haadha fi abbaa isaa takkaawuu haadha takkaawuu abbaa yoo'awu isaan lamaan isaanii dullooman dhaqqabee isaan kaaddamee jannatan seenin fuula isaatiin Rabbi lafatti isa haa kuffisu jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Dubbii jabaa beeka. Waan hedduu cimaati. Namni haadha abbaan mataa jabaatu jannatan seenuu jedha Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Laa yadkhulul jannata aaqun. Namni haadha abbaan isaa irraa mufannoo qaban, namni haadha abbaan isaa irraa aarii qaban jannatan seenuu jedha Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Qaceelloti itti yaadaa dargaggeessi akka gaariitti tu. Waa'ee haadhaa fi abbaa akka gaariitti itti yaadaa tu. Haadha abbaa akka gaariitti itti yaadaa tu. Dhaamsa Nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Waan ulfaatallee yoo ta'e ajajni isaanii sun haga danda'utti ajaja san hojitti hiikuuf tattaaffii goona, yoo ammoo ni amansiifna. Yaa abbaa, yaa ummaa jennee hubachiifna waan san. Rabbiin bar walaa taqul lahumaa uffin jee bar. Hammanumallee hin jiiniyu jee bar waan birootii mitiyu bar. Hanguma kanallee nu dhoorke Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Dhaamsi Nabi alayhi salaatu wassalaam Mu'aaz ibnu Jabaliif dhaame ka lamaanii dhaamsa kana duuba. Haadha abbaa keetitti hin jallatin, haadha abbaa keetitti aaqqii hin tahin, yoo horii qabeenya keetii fi maatii teetirrallee si baasan haadha abbaa keetitti mataa hin jabaatin jedhaniin. Rakkoon baay'inaan harkaa nu qabdu rakkoo kana dura. Namni haadhaa fi abbaaf hin ajajamu. Nama tokko jihaadan godha je'ee Yaman irraa amna dheeraa deemee Nabi Muhammad bira dhufe sallallahu alaihi wasallam. Duuluuf hin dhufee je karaa Rabbii keetti aljihaadu fi sabiilillah waan qaaliidha, hujii qaalii, hujii jajjabduudha, waan sawaabatti barbaadu namni akka gaariitti sahaaban hedduu jaalatu. Ahayyun waalidaaka jedhaniin. Haadha abbaa kan keetirraa tokko ni jiraa jennaan isaan lachuun haadha abbaan kiyya lamaanuu ni jiran jedhan. Deemii deebi'i haadha abbaa keessan achumatti jihaada godhi, isaan kaaddamuun jihaada godhi jedhaniin Nabii sallallahu alaihi wasallam. Achirraa deebisan nama san bakka lolarraa deebisan, deemi biyya keetti deebi'i, haadhuma abbaa kan keessan kaaddamuun jihaanni kee isaan kaaddamuudha jedhaniin Nabiin alaihi salaatu wassalaam. Nama tokko ka Ka'abaa jala xawaafu, haadha abbaa kiyya Yamanirraayin asirra ba'adhee fidee Ka'abaa xawaafsisee hajjii xumursiisee hajjii goosisee haqa isaanii guute moo akkami je'ee bar tokko. Haqni isaanii narraa dhumee je'e hayni haadha abbaa kun. Hay wanni ati amma laffaate haadha abbaa kan kee asirra ba'ate xawaafsifte kun hamma yoggaa ati dhukkubsatte halkan tokko isaan hirriiba dhaban sanuun kafalu jedhu. Hoggaa ati halkan tokko dhukkubsatte haati tee hirriiba dhabde san sanuun kafalu jedhu. Haqa kanarratti akka gaaritti irratti haa tattaaffii goonu. Wanni Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam dhaamsa godhan kana. Haadha abbaa keessan gammachiisaa, ilmoo teessanii isin gammachiisa. Namni haadha abbaa gammachiise ilmoo irraa gammada. Ilmoo isarra keessatti waan nama gammachiisu arga. Namni haadha abbaa mufachiise ilmoo isaa keessatti galata argata, jazaa argata. Galatuma keetii jecha, mataa keessanii jecha, ta aakhiraa qofaami, duniyuma tanarratti. Galanni haadhaa abbatti mataa jabaatuun galanni isii aakhiraa qofaami, jazaan isaa duniyaa irratti illee nama dhaqqabatu. Zamana dur qissaa tokko nuu himan, qaceellotti akka isinii galuufin tattaaffii godha inshaa Allah qissaan tokkichi kun. Nama tokko haadha fi abbaa isatti mataa jabaata. Haadha abbaa cinqa, haadha abbaa darara. Abbaan isaa ni dulloome. Isa biratti dulloome abbaan isaa umrii. Namni duuti ajalli guyyaa Rabbi fide malee wayii dhufa. Maal jettan? Namni gariin barkaa abbaa yoo irraa du'e fedhullee ni jira beeka. Inni kun guyyaa tokko abbaa isaa harkisee qarree bira fide, hallayyaa bowwaa tokko bira fidee darbuudhaaf hallayyaa san biraan ga'ee irraa oole, hin darbinee dhiise. Abbaan sun du'ee fuula Rabbii deeme. Inni kun ilma argate. Ka abbaa isaa akkana godhe kun guddatee ilma argate. Ilmi isaa akkuma isaa sanitti isa kana qabee hallayyaa inni abbaa isaa itti harkise san achitti harkisee hogga inni bakka tanaan gaye, an abbaa kiyya bakka kana hin dabarsine, as nan dabarsin jeen jee duuba. Amma sii galee wanni kun, qissaan kun sii galee mi nama gariillee taatu. Hallayyaanis qarreenis sanumaa beeki, hin jirjiiramne, bakkis sanuma. Hogga inni bakka saniin gaye, yaa ilma kiyya, an abbaa kiyya bakka kana hin dabarsine, bakka kana nan dabarsin jee. Jazaa isaa ta'uu beeke. Jazaan kun jazaa inni abbaa isarratti hojjate san ta'uu beeke. An abbaa kiyya bakka kana hin dabarsine, yaa ilma kiyya bakka kana nan dabarsin jee. Qaceellotti haadha abbaa ofirraa jabeessaa. Waa hedduu jechuu dandeenya waa'ee haadha abbaa, kanarra deemuun fedhu kanallee duuba. Nabiin kana dhaaman sallallahu alaihi wasallam. Waa meeqa irra jira? Lama. Ka duraa maal jedha? Dubbadhaa maal maal kaduraa maali maalin jeenya kaduraa? Rabbitti hin sharraysiisin fixaa kaa afaanuma Oromootiin isinirraa barbaada afaan Arabaatiin yoo ajjeefamte gubamtellee maal namni biitii isin akkanuma waa sodaataa hin sodaatin abbaayi. Anna maal nama sodaachisaan? Dhaamsi lamaanii. Haadha abbaa keetitti mataan jabaatin gaffixa haa xumuramu. Asi bakki jabaan gama duubaa kana jira. Yoo qabeenya keeti fi maatii teetii keessallee si baasan. Amma mee abbaan kee namni fuudhee ni jiraa mi as keessa? Warra ni qabdanii miisi? Abbaan yoo warra kee kana dhiisi siin jee abbaan kee dubbiin kun akkatti ulfaatu gartee? Ni ulfaatu ulfaatu babaa hin ulfaatu dubbiin kun? Maal jette? Ni ulfaatu ulfaatu. Qabeenya ati itti umrii laf ifaajee laffaate kana dhiisi qabeenya kana yoo jee abbaan ni ulfaata moo ulfaatu? Gaayaa jedhaniini. Gaayaa yoo ilmaan keetii fi maatii kee keessallee abbaan kee silaa waan hiyuun ja'an akkasii akkana waa kanaami gaayaa yoo dubbiin achi geessellee isaan tolee jee mataatti hin jabaatin jechuu duuba ajaja isaanii hin didin jechuu lamaami. 2 sadaffaan laa tada'anna salaatan maktuubatan muta'ammidan salaata fardii rabbiin sirra godhe beekaadhaan hin lakkisin فإن من ترك الصلاة متعمدا namni salaata beekaa dhiise Faqad bari'at minhu zimmatullaah ahdiin Rabbii isarraa qulqullooyte jedhe Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam. Haada Rabbii keeysa hin jiru, ahdii Rabbii keeysa hin jiru, irbuu Rabbii keeysaa baye jedhe Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam. Waan ulfaataa beeki gaa waa'een salaataa dura. Namni salaata lakkise, namni salaata beekkan dhiise kafaree jedhan Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam. Namni salaata dhiise al-ahdu alladhii beynanaa wa beynahumus mallattoon takkittiin islaama nu gootu salaata kana jedhe. Namni salaata dhiise ni kafara jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahdii Rabbii nama gartee dallawa Rabbii keessa jiru, tika Rabbii keessa jiru, namni salaatu tika Rabbii keessa jira. Ahdii Rabbii keessa jira. Namni salaata irraa bahe immoo ahdii Rabbii irraa bahe. Daangaa ahdii Rabbii keessaa bahe jechuudha. Dhaamsi sadeenii kana. Mu'aaz hin salaatu hogga nabiin kana dhaamuuf sallallahu alaihi wasallam. Hin salaatu Mu'aaz. Maal jettan? Sahaabiin kun hin salaatu. Amma misaaliif nama sheekaa, nama khabiiraa, nama darasaa, nama daa'ii tokkoon aboo hadaraa salaatan dhiisii yoo jedhan maal qaanyi nama salfachiisa? Maal jettan? Hin saalfachiisu. Hadaraa salaata jabaadhu yoo jedhan imaaman yoo naan jedhan kanuma kanaafi yaa sheekii hadaraa salaata rabbii jabeessi yoo jedhan maal nama saalfachiisa? Nama saalfachiisu. Dirqama rabbiiti kunii bar waan rabbiin ajaja nu kenne. Ani maal salaata salaataatuma hin jiru akkamii akkana naan je'ama hin je'amuu bar akkas. Sahaabii kana silaa beeytanii sahaabii kana Mu'aaz ibnu Jabal kana radiyallahu anhu wa ardaa. Sila akka gaaritti waan Mu'aaz ta'e beeyne dhaamsa kana hogga san beeyna ture. Hadaraa salaata hin dhiisin, beekhaadhaan salaata fardii hin lakkisin, namni salaata fardii lakkise ahdiin Rabbii isarraa qulqullooyte jedhan Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam. Waa'een salaataa waa'ee ulfaataadha. Wannummaan nuti ittiin islaama taane salaatuma tokkicha kanaan. Awwalu maa tafqiduuna min diinikumul amaana wa aakhiru maa tafqiduuna min diinikumus salaah. Nabi akkana jedhan sallallahu alaihi wasallam. Wanni dura isin biraa dhabamu isin biraa deemu amaanaadha jedhan. Laali amma haala nuti keessa jirru. Namni waan xiqqoo takka irratti illee amanamuu dadhabne. Waajiba, waan fardii Rabbi irratti illee amanamuu dadhabne. Amaanaa namni nu bira kaaye irratti illee amanamuu dadhabne. Amaanaa Rabbi irratti illee amanamuu dadhabne. Wanni ummata kiyya kana keessaa dura badu, dura dhabamu amaanaadha jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laala haala ummata amma yoo laalte hadiisni kun dhugumaan lafa qabate jechuudha duuba. Waan xiqqoo takka illee amaanaa guutuu dadhabne duuba. Baay'ilama xiqqaa tokko illee guutuu dadhabne. Amaanaa xiqqoo takka illee guutuu dadhabne duuba. Diin wanni dura isin biraa dhabamu amaanaadha. Wanni boodarra isin biraa dhabamu aakhirri waan isin biraa dhabamu salaata jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni yoo amaanaa tanallee dhabe, yoo waan tokko tokko zaka hanqina zakaa, hanqina ibaadaa, hanqina birollee qabaate, daangaa Islaamaa keessaan bahu waan salaatuun jechuudha. Waan salaata salaatuun hanqina haa qabaatu, waajiba Rabbii haa balleessu, badii haa qabaatu malee daangaa Islaamaa irraa bahe hin ja'amu waan Rabbii jecha sujuuduun. Ammoo guyyaa salaata dhiise khalaas. Aakhirri wanni nama biratti hafu salaata jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salaanni fuudhamnaan khalaas Islaamummaan hin jirtu. Salaanni eenyummaa keenya, mallattoo keenya, mallattoo nuti ittiin Islaama ittiin taane. Salaanni mallattoo sani. Hadaraa salaata haa jabeessinu. Jum'aa isaatis, jam'aa isaatis, fardii isaatis. Kuni waan dhaamsa guyya guyyatti yeroo salaannu, salaata salaannu hunda, salaata shanan irratti waan walii dhaamnu malee waan hifannuu miti salaanni duuba. Wanni dura gabrichi irraa hisaabamu salaata jedhan Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Namni salaata keessa milkaawe waan biroo keessatti ni milkaawa jedhan. Namni salaata keessa fashale immoo waan biroo keessatti milkaawuu hin danda'u. Yoo salaanni hanqina qabaate sababaa zakaatii jecha sababaa hajjiitii jecha bahuu hin dandeessu. Salaanni hanqina qabaannaan. Yoo hajjilleen hanqina qabaate, zakalleen hanqina qabaate, soomannilleen hanqina qabaate, yoo salaanni guutame immoo bawuun kee ni kajeelama duuba. Isinii galee waan hin jiru amma? Yoo salaata keessa milkooyte, waan biroo keessatti milkaa'uun ni kajeelama. Yoo salaata keessa fashalle immoo waan biroo keessatti milkaa'uu hin dandeenyu. Akkas jedha Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Namni salaata keessa milkaawe waan biroo keessatti milkaa'uun isaa ni kajeelama jedha. Salaata keessatti yoo fashalle immoo Rabbi nutti hin fedhini fashalli sun fashala ulfaataadha. Meeqa? Sadii. Maal jenne sadaffaan? Salaata. Salaata hin lakkisin. Namni salaata lakkise namni salaata lakkise maal jedhe? Maaliif ustan jedhan? Namni salaata lakkise maaliin jedhe? Ahdiin Rabbii ahdii Rabbi irraa bahee jedhan Nabiin alayhi salaatu wasalaam. Afraffaan sadiimii kun khamriin dhugiin jedhaniin laa tashrabanna al-khamr. Hadaraa khamriin dhugin Mu'aaz jedhan. Mu'aaz eega khamriin haraam godhamte khamriiyu ijatti hin garree beek. Gaafa duraa sahaabaan khamriin odoo haraam hin godhamin dura khamri Arabni khamrii dhugatu. Arabni ummata khamrii dhuguu miti qaaman dhiqate yoo jenni ta'a beek. Ka qaamarra dhiqate. Barmeela khamrii keessa ka dhaabbatu yoo jenni ta'a beek. Hedduu khamrii isaan biratti bismillaahi takkaa ummanni akkasi khamrii dhugu hin jiru. Gaafa khamriin haraam hin godhamin Hamzaan faan Abuu Xalahaan faan Anas bin Maaliki khidmaa godha. Mana Abuu Xalahaatii khamriin tolfa achi namni achi wal ga'ee dhugama mana Abii Xalahaatti sahaabaa hangas kabajaa qabu jiru abbaa Xalahaa beeka. Khaadimni khamrii eenyu? Anas ibnu Maaliki duuba. Miskiina wallaahi miskiina. Akkana hogga sanumaan qabu haraam hin taane duuba. Garuu kanaaf khamrii khaaddaman. Aloo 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 jechuu ala dhagayan. Aloo aloo akka jedhan kana dhagayan. Mee gabba ilaali maal maal dubbatan jedhan. Alaa innal hamra khamra qad hurrimat jedha namni aloo aloo jiru sun. Khamriin haraam godhamtee jedha aloo aloon sun. Ol deebi'ee itti hime, Khamriin haraam godhamte ja'a je'ee warra dhugu jiru mana Abuu Xalhaa beynamaa ana asqiihim ja'a bar Anas. Wallaahi jee duuba achumatti kubbaayyaa lafa kaayanii silaa ka harkaa qabnu kana dafaa fixallee numan jedhanii. Dafaa xumurallee balluma jaaban namni beekta. Namni shawwada kun miskiina wallahi shawwanni kun wallahi. Namni aalama shawwada aalamni sun aalama shawwadaatii miti. Achuman lafa kaayaniit Anas gabbaasi waan keessaa dhugan kana hunda gabbaasi ala gad naqi jedhanii gabbaasanii ala gad naqanii ni biraa Madiinaa khamriin akka lolaa taate jedhan sahaaban hoggaa himan. Achuman dhaaban. Akka gaarii dhugan turan. Har'a guyyaa nabiin akkana ju'uun kana sallallahu alaihi wasallam Mu'aazin Mu'aaz khamriin dhugu. Garoo garaabe. Eega guyyaa haraam godhamtee ejattuun agarre Mu'aaz. Laa tashrabanna khamran yoo jedhaniin amma Mu'aazin amma namni tokko laa tashrabanna khamran aboo khamriin dhugin yoo jedhan amma jaarsi tokko sheeyni tokko darasaan tokko hin aaru hin mufatu. Akkamii jechuma kanaa naan jettaa jechuu akkamii jecha khamriin dhugin joo naan jette jechuu akkamiin na tuffatte hin jedhamu nama mufachiisaa beeku. Laakiin Mu'aaz hin mufanne laa akki nuti itti hubannuu fi akki namni itti hubatu adda adda. Nabiin guyyaa san irraa sallallahu alaihi wasallam waan khamrii jedhan. Khamrii jechuun waanuma sammuu nama jirjiiru jechuudha. Waan sammuu tana nama jirjiiree beekomsa ati amma beektu kana sirraa oofu sakraana waan nama sakraansu jechuudha. Gaafa Nabiin jechi khamrii ju al-khamru maa khaamara al-aqla waan aqlii namaa hagoogee uf beekuu si dhoorge akka amma beeytu kana si wallaalchise akkuma nama machaawee yoo'au sakraanee jechuudha. Khamrii jechuun kun waan tokko waan beekamaa tokko ka akkanumatti maqaa isaa waan murtaawaa tokkoo miti. Waan murtaawaa tokkoo miti. Ibnu Qayyim akka jedhe rahimahullah wanni khamrii jedhan kun namni yoo waan akka waan dhuganitti yoo dhugees yoo akka waan nyaadhamutti nyaatees yoo akka waan fuuf funyaanitti ol fuuf jedhan akkasitti yoo fuuf je'ees yoo marfe akka marfee diratees akkana waganaame haruma fedheenuu haa fudhatu wanni nama jirjiiru hundi khamrii jedhan. Kullu maa khaamara al-aqla jechuudha. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam wasiyyaa tana yoggaa dhaaman waan laafaan seenaa duuba. Har'a yoggaa aalama kana laallu wanni aalama jeequtti jiru akka mukaddiraataan jiru duuba. Waan sammuu nama hadoochu wanni duniyaan ilaa ammaa irraa rakkatte. Duniyaa miskiina teenya tanaa mitiiwu duniyaan silaa taajira wayi beeyna jettu sun wanni isiin akka waan sammuu hadoochutti duniyaa rakkise hin jiru yoo jedhan ni malaa beeki amma. Wanni doowlaa jeeqe, doowlaa rakkise, nagaya ummataa booreesse, biyya jeeqe akka mukaddiraataan jiru. Wanni duniyaa rakkise rakkoo guddaa ta'e fa'innahaa ummul faahishaa jee ban nabi sallallahu alaihi wasallam maddi rakkoo hunda madditi khamrii tana jee nabi sallallahu alaihi wasallam Mu'aaz. Laalaa duniyaa tana namni meeqa waanuma aqlii isaa jirjiiru fudhatuudhaan dargaggeessi meeqa fashalee jirurraa badee markazni tolfamee jiddugala itti nama khamrii san irraa fooyyeessan. Duniyaan tun guutuun jiddugalli ijaaramee namni khamriin jirurraa baafte kun hashiisha ji'i feetu maqaa feete hin yaame. Wanni kun jirurraa baasee dargaggeessa fashale kana markaza kana wali qabanii leenjisanii waan san irraanfachiisanii haarawatti gandatti gad deebisan. Guyyaa muraasa booda inni bakka sanitti deebi'a ammas. Horiin ummataa eessan dhumu jira ni beekta. Horii qabeenyi duniyaa eessan dhumu jira. Warra kana ta'hiila jedhanii jara kana irra deebi'anii haarayoomsuu irra deebi'anii jara kana wayyeessuu warra khamriin daaraa goote. Harbiin, rakkoon, cinqiin, jeeqamni eessatti dhufa? Bakka khamriin jiru. Dargaggeessi fashale magaalaa kana keessa ka ciisu bakki rakkoon jirtu bakka namni waan adda addaa waan sammuu nama hadoochu itti fayyadatu rakkoon magaalatii fi jeeqamiinsi bakka sanirraa kaatu. Kanaaf Nabi sallallahu aleyhi wasallam khamriin hin dhugin Mu'aaz khamriin ummul faahishaa jedhaniin haadha badiiti jedhan. Qissaa beekamaa tokko jira, mee siifin hima. Nama miskiinaa tokko, nama rakkataa tokko, akka nama sadaqaa kadhatuu mana intala takkaa dhufe. Intalti tun nama kana sobdee akka mana seenu goote. Mana seene. Hoggaa mana seene daa'ima tokko as taa'u jira. Qaruuraa khamrii qabduu jira. Namittiin tunis as jirti. Dubartiin tun. Maal jetteen nama kana namticha dirqiin mana seensifte kana. Waa sadii irraa tokko filadhu jetteen. Yoo waa ana wajji rafuu, badii dalaguu isitti. Yoo waa mucaa daa'ima kana ajjeesuu. Yoo waa khamrii tana dhuguu jetteen. Isinii galee waan hin jee kun? Maal jettan? Mee namni naa hiiku Sheekh Naasir ni jirtaa misa? Ofirraa amma tarjamaa barbaachisee jira Sheekh Naasir kee. Mee waan hin jee kun isinii galee amma mee naa himaa mee? Waa sadi irraa tokko filadhu jedhaniin. Haya, ka duraa na wajji ciisuu, ka lamaanii daa'ima kana ajjeesu, sadaffaan khamrii kana dhuguu. Amma rakkoo moo rakkoo moo kun? Rakkatee ban namtichi kun. Taa'ee laalee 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 amma daa'ima kana akkamittiin ajjeesa? Akkamittiin daa'ima ajjeesa? Daa'ima yakka tokko hin qabne akkamittiin daa'ima ajjeesa? A'aa, daa'ima ajjeesuun hin ta'u. Akkamittiin zinaa dalaga? Namittiin tun dirqama goote, akkamittiin zinaa dalaga? A'aa, zinaa dalaguun hin ta'u. Khamriin tun haqa Rabbiiti, silaayi yoon dhugellee Rabbumatti hin balleesse malee waan biroo kan hin balleesse hin qabu. Rabbi dhiifaman gaafadha, an dirqameetiin jira. Khamrii tanarra naa wayya je'ee khamrii tana filate. Ajala dhaggeeffadhu. Yoggaa khamrii tana dhuge naa dabali jechuu seene duuba. Naa dabali seene amma. Akkana kanaafi yoggaa dabalatee quufe ni sakraane. Yoggaa sakraane mucaas ni ajjeese, namittii wajjis ni rafe. Waa sadeenuu dalage. Khamriin ummul khabaa'is jechuun hiikkan isaa akkan haadha badii yoo jedhan, bakki badiin irraa burqitu bakka kana. Waan sadeen duraan sodaatisan, mucaa daa'ima sanis ajjeese, sakraanee jira. Namittis wajji rafe, waan sadeenuu dalage. Akkas jedhaniin waa meeqa amma? Afur kanarra dhaabbannee jahan yeroo biroo itti deebina. Yoo kanarratti afaan walii galle jahan sanitti deebina. Jahan irraa hafe deebina. Jechi immoo 10. Afran kanan dhaabbadha. Sheekh Naasir fa'aa jira. Sheekh Ismaa'il abbaa milkiis ni jira. Sheekh Ismaa'il, ati isaa dhaamsa Gibee kana gamanatti hin hojjetu, wanni kee kun nuti gaa gamasitti sheekuma si beeyna. Mee koo Sheekh Ismaa'il? Sheekh Ismaa'il kun nuti Gibee kana gamatti sheekumatti beeyna. Isin hogga isin bira dhufe ni laaffiftanii? Maal jettan? Mee koo Sheekh Ismaa'il? Mee koottan wayiif isin jee koo mee gamana. Sheekh Naasir koottaa mee isinis. Mee Sheekh Ismaa'il kanallee kootu jeen. Sheekh Ismaa'il, atis mataa kana qaqqabdee hin deeminii. Mee Sheekh Ismaa'il kana guyyaa wal barsiisaa. Ani amma yoggaan achi as garagalu Sheekh Ismaa'ilitti dawwale, koottu na bira jeeni. Ni jaalattanii mee Sheekh Ismaa'il? Maal jettan? Maal isin nama birootuu ni jaalattanii nama keessan akkamitti jibbitan? Namni jibba nama birootuu numa jaalata jedhanii kanuma kanaami nama ofii akkamitti jibba? Mee kunoo Sheekh Naasirii fi isaan haa faraqaa walii kennanii, hangama kiyyaan galatoomaadha isiniin jedha. Jazaakumullahu khairan. Bismillah. As koottaa. Alhamdulillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haqiiqaatti sheekni keenya Sheek Amiin Ibroo halkan irraa kana sa'aatii ammaa kana masgiidatti argamuun carraa Rabbi namaa qoodu, carraa masgiiddi keessan kun carraa qabaachuu Rabbiin biraa Sheek Amiiniin halkan hadhaa isaanii sagantaa biyya biroo deemu Rabbi fidee fuuldura keessan kaa'ee, warri miidiyaa irratti agartanis, warri takkaa mubaasharaan isaan hin agarres, hadha Rabbi naannessee miidiyaa gubbaarraa naannoo masgiida kanaa, masgiida Nasrii kana fiduun carraa Rabbi isinii qoodee tun maal barbaada? Alhamdulillah. Aboo sheeki kun waa alhamduu miti, mee qajeellotti alhamdulillah jee. Akka sheeni jee immoo qorra wayii qabdanii gama duraa san waa ni qoqorritan. Namichatu jedhan gaaf tokko. Mucaa yeroo dheeraa abbaa sagachiise jedhan salaata. Haafiza mucaan Qur'aana beekaa abbaan qote bulaa durii sanii. Akka jeenni ganda saabaa durii gizee waa dhungan dubbate san jaarti san beekaa. Yeroo hedduu sagachiisee jennaan salaata gurbaa gunja'e abbaan. Abdiisaa jedheen. Yeroo dheeraa na sagachiifteetta jedhe. Azaanas yeroo dheeraa na jechisiifteetta jedhe. Abbaatu ilmaan je'a beeku. Hiqaamaas yeroo dheeraa sii jedheera. Mee arra muwazzinaaf muqiima naa ta'i sin sagachiisaa jedheen abbaan. Hubadhaa qajeellootti. Yaa abbaa jedhe. Ani yeroo dheeraa qara'een Qur'aana kana faze. Arkaana salaataan qara'e, shuruuxa salaataan qara'e. Aabboo ati takkaa bakka qaraatii hin dhannee waa quba hin qabdu dhiisii salaanni kun sirkaa wal dhawa. Waan amma ittiin na sagachiiftus hedduu hin qabdu dhiisii jedheen. Aa of hin laala jedhe abbaan takkaan kana. Asumaan mucaan salaata iqaame. Yeroo kanaan abbaan Qur'aana wayii lafaa fudhatee Faatihaa kana yoo laalee qara'e malee qara'uu hin beeku abbaan. Yeroo inni Faatihaan qaraa jedhu ifa ittii dhaamse gurbaan jalaa jabaatee. Qaxxeeree dhaabate dukkana keessa abbaan. Waan godhu dhabeet faatihummaan harkaa baddeet jilba qabate. Subhaanallaa jedhee mucaan. Waan subhaanallaan jedhamee wallaale abbaan. Gadi bu'e jaarsi. Subhaanallaa jedheen. Hana waan godhu dhabeeti ee abdiisa jedhe abbaan as garagalee. Salaanni har'aa kun isboortuma ta'ee. Sheeyni waan babbareedaa istinbaaxa isaa wajjiin, hiikkoo isaa wajjiin, tafsiiraa wajjiin bayaana babbareedduu isinii godhe. Umrii sheekaa keessa barakaa Rabbii haa kaa'u. Wanni sheenni hime kun maal barbaada? Intibaha barbaada. Qalbii itti kennuu barbaada. Wanni amma sheeyni asirratti dhaaman kun akka namaatti waan lakkaamaa xiqqoo fakkaata akka Rabbiitti guddaadha. Akka namni sammuun isaa waa fahamuttis guddaadha. Waan shirkii irraa dubbate sheeyni keenya Rabbi umrii isaanii haa dheeressu. Waan haadhaaf abbaa irraa dubbatanii, waan khamrii irraa dubbatanii, waan salaataa irra dubbatanii matootii jajjabduu irra lafa isinii naqanii keessaahuu waan haadhaa immoo xiyyeeffatanii haasawan sheeyni. Bakki tun bakka jabda ta'uu beekaa. Garuu waan kana fahamuun, waan kana hubachuun, waa hordofuun yaa shabaab, isin amma carraa bareedaa qabdanii, yeroo bareedaa keessa dhuftanii, yeroo isin dhuftan kana keessa sheeynis ni heddummaate, du'aannis ni heddummaate, a'immaanis ni heddummaate, jara kana biratti immoo hundi keessan sheeka harkaan baattanii deemaa jirtanii. Yuutuubii keessa baaba sheekaa yoo tuqxan sheeka jabaa achi keessa argattu. Fesbuuka keessa baaba sheekaa yoo tuqxan sheeka wayii barbaaddanii fakkiidhaa kan isaanii yoo tuqxan sheeka biini biroo jettan barumsa guddaa irraa fuutu. Meeshaan kun khayriis qaba fitnaas qaba. Haa ta'u malee immoo yeroon isin amma keessa jirtan kun namatti fayyadamu gaariidha namatti hin fayyadamne halaaka. Isii kana bareechaatii barumsa malee amma tuu isheenii takka takkaan nama garii ark shuruuxa salaataa gaafatee namni shuruuxa salaataa beeku xiqqishaa ta'a. Shuruuxni salaataa sagalii nama agarii arkaana salaataa isheenii odoo gaafatee arkaanni salaataa 14 himuun nama gariitti ni jabaata garuu hin jabaatu nama yeroo ofii muree sammuu ofii kennee of tuffatee of gadi qabee waa fudhateef hedduun qabaatu namichatu Umriin isaa nama jabaadha. Bishaan ayilaandii takkittii fudhatee dhaggeeffadhaa laa dubbitan. Nama beekumsa hin qabne. Bishaan ayilaandii dhugan kana isii rubii san isii nuusii isii nuusii gadii san fudhateeti karaa deemaa jira. Salaanni itti ga'e. Salaanni itti geenyaan dhaabateet bishaan kanaanin salaata moo maalumaanan sagaata. Bishaan Yoon bishaan kana wodaadhe dhiiroo maalan dhuga? Hayyee salaata Rabbii dhiisuura jedhee wodu'a jammaree bishaan ittii xiqqoo sana otuu jedhuu hojuu jismii isaa hunda fuula dhiqatee harka dhiqatee miila tokko dhiqatee tokko afte jedhan. Asumaan salaata iqaammatee shuf wallaaluma laal miila tokkoon tanarra dhaabatee kun najasa jedhee kanatti sagade ofirraa achi qabee. Jennaan qaruutee jira, qaruutee yeroo sanii ka akka keessanii kun itti dhufe. Yaa Abdalla jedheen. Maaliin miila tokko azzabda kun maal si ta'ee jedhe salaatuma keessa. Salaata keessa ni callisanii sin beekunni. Aboo dhiisi je'ee wannin kan achi qabeef tana bishaan takka teetu najisaa ittiin hirkadhu dhiisii je'een. Kana maaltu isa ga'e jennaan wallaaluma utuu yeroo qabuu baratuu itti yaaduu dhabuutu kufiinsa kana isa fide. Kanaafu waan huquuqa haadha ta'u, waan toohidaa ta'u, waan salaataa ta'u yeroo keessan muraatii galgala guyyaa ni taabbattanii ni carraaqxanii. Sheeka adda addaa baafadhaatii ni jira sheekotiin sheenni as dhaabatee isin sagachiisu. Shuruuxa salaataa ni beeka, nawaaqida islaamaa ni beeka. Yeroo immoo hin qabdanuu ni dhuma. Kaasetiin sammuu keessanii kun guyyaa tokko dhaabata. Ijji keessan kun guyyaa tokko baqsa Rabbi namaan galu. Azallis yedduu kana jirti. Otoo guyyaa qabdu, odoo sa'atii qabdu waa takka fayyadamuu yoo dhabde ibaadaa kee barumsaan malee yoo dalagde amaama Rabbitti akka gaafatamtu beeki. Kanaafuu ijoollummaa keessaniif fayyadamaa, warra fayyadamu Rabbi isin haa taasisu. Sheeka keenya umrii isaanii keessa barakaa Rabbi nu haa kaa'u. Aamiin. Aboo qoqqorriitaniiti aaminuma tanaan o'u isaamee yoo waa biroon laa taate. Mee aamiin jedhaa. Aaminuma jedhaa mee usaatii. Itti dabalaa. Sadii guutaa. Tana dubbii sheek isin maal taatan isin. Waan nyaataa iraata nyaachuuf deemtan sila waa nyaattan si akkam tattaan isin. Abboo kottu Rabbi isin haa barakachiisu. Sheekallee ilmaan gaggaarii qabanii sheeyni. Ilmaan kana hedduu carraaqanii achi baasanii. Ilmaan nama danuutu karaatti hafe. Ilmaan nama hedduu gufuun rukute. Mee harka kee akkana godhi Rabbi jedha ilmaan sheekaa tana. Ilmaan gariin habbaa dhaalaa, ilmaan gariin habbaa dhaanaa, ilmaan gariin habbaa caalaa. Ilmaan sheekaa gabbaatee addunyaa ibsaa jirtu san aboo ifa ummataa kenne san Rabbi irraa hin fudhatinii sheekaa waliin jiraachise. Aamiin jedhaa mee dubbii tana. Namni numa du'aa. Guyyaa du'an Rabbi beekaa. Sheenni amma lafaa ka'e amma itti beennuttis amma wal barrettis juhuduma gubaa irratti gaarii irratti agarra. Nu'ii miti nutis ragaadha antum shuhadaa'ullaahi fil ardi Rabbi ragaa isaanii haa bahu. Garuu jazaa sheekaas Rabbi lafatti gataa hin jiru. Ilmaan jaraa isaanii kun amma jaami'aa Madiinaan jiranii ijoollee isaanii ni beektanii. Ijoollee kana ati martuu kottu bismillaahi rahmaani rahiim gufuun nama rukuttu ijoollee kana hin dhayin. Haadha ijoollee kana gadi baafte. Haadha keessa haadha jira. Haati gariin haadha biddeenaati. Haadhi gariin haadha hojiiti. Haadhi gariin haadha lolaati. Haati gariin haadha musiibaa haadha fitnaati. Haadha garii mana keessa haadha barakaatu jira. Haadha barakaa taatee sheekaaf hamilee taanaan sheenni daawaadha addunyaan rabba'e. Oduu siin meeshaa sheekaa gadi qabde. Odoo siin hamilee sheekaa gadi qabde sheenni bakka hin ga'u. Addunyaa tanatti hin mul'atu. Dubartiin akkuma kana bakka jirtanitti yoo hamilee diinii irratti hamilee keessan hin eegin, yoo isin hamilee isin hin eegin mannin karraba, hin bada, hin fassada, hin dukkana'a. Kottu bismillaahi ati martuu mana ijaarrachuu deemta, haadha manaa qabda, ilmoo dugda keessaa si yaa'a. Ilmoo kee ilmoo barandaatti galuu miti, ilmoo khamrii dhuguu miti, ilmoo zinaan mokkoramee miti. Aamin jedhi. Kottu idnii Rabbiitiin ilmaan nu keessaa yaa'e. Zabana fitnaan danatte kana, zabana musiibaan ittiin ilmaan namaa diin irraa bitamu, ilmaan namaa diin irraa gowwoomfamu guddate kana keessatti Rabbi ilmaaniin nun dhamaasinii ilmaan teenya ilmaan barakaa Rabbi nu haa godhu. Ati martuu immoo fahmii Rabbi si haa kennu. Kan barattu qabxii kee ol si haa kaasu Rabbi. Kan barattu biddeena bichaa hin baratinii islaaman kaddamaa niyyaa kee Rabbi haa bareechu. Kan nagaddu duniyaa tanaan masgiida kaddamee madaarisa kaddamee damoosa islaamaa baasa jechuu Rabbi niyyaa kee haa bareechu. Kan guddina barbaaddu islaamummaa kaddamuufin guddadha Rabbi hamilee kee si haa godhu. Namni manni kee keessi boora'e hubadhu boo namni gariin ibidda keessa bula. Namni gariin yoo bari'eef waa sadi ni'maa sadii namni hin jaallatu jedhan dhaggeeffadhaa. Ni'maa sadii namni hin jaallatu jedhan. Roobni ni'maadhaa namni manni isaa dhimmisu rooba hin jaallatu. Bari'uun ni'maadhaa namni deeniin namaa irra jiru bari'uu hin jaallatu. Haati manaa ni'maadha. Galgala bakka ittiin galu hin qabu, namni haadha manaa fitnaa manaa qabu lafti dhihuu hin jaallatu jedhan. Heddee dhaqu hin qabu kama. Kottu kana hundaanuu Rabbi sin mokkorin. Yaa Rabbi aamiin. Nama waa baratu Rabbi nu haa godhu. Nama waa fahamu Rabbi nu haa godhu. Amala bareedduu Rabbi nu haa kennu. Jaalala immoo Rabbi nu haa kennu. Khiyaanaa yedduu keenya Rabbi hin kaayin. Yaa jama'a masgiida kanaa warra wal qabee tokko ta'ee fuulduratti deemu Rabbi si haa godhu aamin jedha. Masgiida akkanatti akka masgiida jara durii. Akka masjiida jara meexxii akka jara masgiida nabii keenyaa san jiru san jijjiirachuu barbaanna, guddifachuu barbaanna. Akkana moo akkanaa miti? Rabbi dandeettii isaatiin jundii isaatti ergee ijaarsisus, aalal khayrii nuu buusus, Rabbi masgiida kana zabana dhihootti bifa lubbuun keessan barbaadu olitti Rabbi isinii ha jijjiiru. Aamiin na jala jedhaa. Ati martuu immoo rizqii dhuma hin qabne. Suma kana Rabbitti kennee ahlal khayrii Rabbi si haa godhu. Imala sheeka keenyaa imala barakaa Rabbi nu haa godhu. Ijoollee isaan duuka deemanii hamilee isaanii ta'an Rabbi bakkaan isaan haa ga'u. Walga'ii guddaaf deemaa jiranii biyya deemanitti Rabbi isaan haa milkeessu. Waliinuu Rabbi nu haa milkeessu. Du'aa'ii tanas Rabbi nu haa dhaga'u. Aamin jettanii aamin Rabbi isinii ha jedhu. Amii jabaatte hunda Rabbi isinii ha laaffisu. Akkas inshaa Allah saatiinis deemeera bakkee salaatamaa jira Shee Ismaa'il salaamata isiniin haa jedhu. Silaa sheenni duras kaanee sheeka wanni irra hasaa'an kitaaba'uu dhiisaati wannumti sheeka irra haasofnu quxurii hin qabu saatiin nuun kennani. An gizeen bakkee dhufu hammaaman seene boo fincaan na mudde. Silaa namni tokko dura ka'eet sheemu kuma kanahuu isa biyyi miidiyaa irra bare malee asitti wal baruun dirqama. Ha ta'u sun kuttee sheenni nama akkanaa mitii wanni taanu sheenni guyyaa tokko yoo Rabbi jedhe deebi'uu niyyaa qabdu moo hin qabdan? Mee namni sheeki deebi'uu niyyaa qabdu? Namni sila hin rafin harka fuudha namni hin rafin. Namni sila hin rafin yeroo sheenni dubbatu san namni rafte dhiisi. Mee gad deebisaa. Gad deebisi harka kee. Gad deebisi afaan koon beekuu jiru. Aboo akkin jee sheenni guyyaa takka yoo nu deebi'ee ni ta'a moo hin ta'u? Aboo afaan keessa kun wal dhabaa akkam? Sheenni guyyaa takka yoo deebi'e marhabbaa moo marhabbaa miti? Ni ta'a moo hin ta'u? Takbiiraadhaan. Jedhaa mee haa taatu. Sadiuma godhaa witirii. Akki kun bareeda moo bareedaa miti? Ishqiitti jirtanii mi ofii? Rabbi isin haa gammachiisu. Mee egaa inshaallah guyyaa takka sheenii nu deebi'aa mee shee Ismaa'il yoo Rabbi jedhe salaamataa daqiiquma takka haa adaanan salaanni geera gariin keessanis bakka biraa ooltanii mee sheenni salaamata isiniin haa jedhu. Woma qara'i mee woma jiru haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaam rahmatullahi. Gorsa isaa nama nu gorsanii namatti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Namatti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Namatti hojjetu Rabbi nu haa godhu. Yaa Allah. Yaa Rahmaan. Yaa Rahiim. Egaa waa jedhi naan jedhanii ishee Naasir yani Waraabessi amma hanga sagaleen geessu jedhanii. الله الله يا ذا الجود يا غوث كل العباد فنجنا من حاسدي ومن بلاء الجاهد الله الله يا ذا الجلال فنجنا من الضلال ومن شر يوم الأحوال يا كامل المقاصد حمد لك رب الورى yaa jiraataa yeroo maraa garii shuumee garii shaaraa dhuunfaa isaatii wamti hundi yaa jiraataa yoomuun banne yaa guutuu hir'ina hin qabne yaa gooftaa jiruun kennumne hadraa nu guuti maqsadii. Si kadhanne yaa Rabbanaa guyyaa gaafa cinqii sana najaa nu baasi rakkinaa nurraa fuudhii dhamoo fardii qabbana arshii kan keetii jala nu qubachiisiitii gubaa najaa nu baasiitii nu seensisii daaral khuldii. Otoo jirruu duniyaa irratti nama iimaanii guuttate hojii khayrii dabalate kan dura ergatu zaadii. Ammoo Qur'aana michoomuu badii hundaarraa eegamu aakhira umrii gaaromuu nu waffaq yaa rabbal juudii. Otoo Qur'aanni nu gorsuu maanni laphee keenya onsu najaa nu baas yaa qudduusu nurraa fageessi waan badii. Inni iimaanii jedhanuu otuu duniyaarra jiranuu amanuudha nu hundinuu otuu duraan seenin lahdii. Eegii lubbuun morma gahee ahliin eegii itti boohee. Hin dhiifamuuf yoottam ta'e dura iimaanii badadii. Inninuu yoo wallaalumaan badii uumaaniif dhiifama. Beekaan yakkisiifama shakkiin qabu ifaa adii. Kana yoo narraa shakkite suuraan isaa banatte aayaa 18tti hin argitaa yaa muriidii. Laakiin kana irran dheeratu asumarraa atta dhaabbatu qodaan kootis kanan caaltu kunuutuu taate faa'idii. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.